Gatii dhugaa. Kanaaf ijoolleen dhugaaf kufanii cabu. Takka bari'u malee dukkanni gaariin qabu. Bara dhugaan miliqu dukkanatu hammaata. Qoraattiin caffee keessaa sobee warra fakkaata. Dhugaan naman teessisu qalbii namaa fudhata. Maree sobdootaa keessaa afaan banee dubbata. Dhugaatu Musee raasee nama dhugaaf dhalate mana mootiitiif baase. Namni dhugaaf dhalate hin ergu ofii dhaqa. Ofii imimmaan buusee imimmaan biyyaa haqa. Nyaattu waliin hin nyaatu dhugaatu keessaa duta. Namni dhugaaf dhalate roorroo biyyarraa kuta. Uummata gabuudhume warra coomaan gabbatu. Dhugaa gadukkaamsuudhaan warra qoonqoo falmatu. Yoom namne dinqa ciisee warra baqsaa cuuphatu. Nuuf hin kaasa Waaqayyo warra dhugaa dubbatu. Ani hin dhaggeeffadhu. Dhugaa jallisanii warra godhan hokkoo. Waan arraaf kan jooran abboota amantaa tokko tokko. Dorrobaa eebbaa keenya danuu gatachiisee. Taayitaa fi faayidaan warra mataa hidhee afaan qabachiise. Jireenyi tadhaa'ee warri ayifirraa dhaame. Soogidda biyya lafaa akka taanuuf nu waame. Maaliif dhugaan dhalatee galmatuun gahin cabaa? Akka feeteen nu nuumne Waaqayyo yaada qaba. Akka dhokannee namneef kafana keenya diigee. Akka dhugaa dubbannuuf arraba keenya hiike. Yoo har'a tuffatamnes guyyaa tokko ol jenna. Agabuu oollee bullee dhugaa wajjin hojjenna. Nuyi diina sobaati warra dhugaadhaaf fira. Dhibee addunyaa dhibee furmaati nurka jira. Burqaa of jajaan guutte kadhannee hagossinu. Walgayii isheen dhaabannu dhaloota sin gorsinu. Waaqi dhugaa uume bormaan lugaafataa. Hundumtuu ol ka'ee hiriira dhaabata. Barbaacha barii baddee hundumtuu gadi jedha. Dhaloota dhufuuf illee maaltu dukkana fedha. Kijibduun hin mormina jallinaaf iddoon laannu. Faayidaa dhuunfaaf jennee gaaffii dhalootaan nyaannu. Kiyyoon ajjeechaa lamuu dhala keenya hin qabatu. Waanjoon cukursaaf tuffii mataarra nun taphatu. Kanan kana barreesseef ka'umsi barruu kana. Dhugaatu na kakaase kaayyoon na ladheef sana. Hacuucamuu dhugaan xiinxalee taa'ee gadde. Kanaafan duukaa bu'e barbaacha barii baddee.